haala nama gaddisiisutu har'a Oromiyaa keessatti uumamee jira. Gootichi Oromoo Hacaaluu Hundeessaa wareegameera. Uummanni haala kanaan Finfinnee keessatti walga'ee isa dhageessisaa jira. So sad. Baay'ee nama gaddisiisa. Hacaaluu Hundeessaa, Hacaaluu Hundeessaa. Hedduu haala nama gaddisiisutu har'a Oromiyaa keessatti uumamee jira. Gootichi Oromoo Hacaaluu Hundeessaa wareegameera. Uummanni haala kanaan Finfinnee keessatti walga'ee isa dhageessisaa jira. So sad. Baay'ee nama gaddisiisa.